إثيوبيا إيجافي لا في أبوتي كينيا فرشي إيجارم قران اللي كل ألماء قويا وريقم توتات بكي أوبسيفي قوتموان إثيوبيا نتا إتلا لمين وريقم جولما جراتة مقالة في النت قويا صديقي سنتي لميلين إثيوبيا كم نسود دوما قلتان تاليان فاشستين وريقم مليم maanguddoo dha dubartii dha qaama irroo dha beekaa dha wal'aalaa dhas utuu hin jedhin ajjeeste gootummaa guddaadhaan lammiilee Itoophiyaa biyya kanaaf wareegamaniif gurraan dhalli 12 guyyaa yaadannoo wareegamtootaa ta'uun ni kabajama waggaa waggaadhaanis siidaa wareegamtootaa caffee araaraatti argamu kana birattis ililliin ni kaa'ama qophii suuna hambaa keenya har'aatiin egaa torbee dabarsine keessaa gur'aan dhalli 12 guyyaa wareegamtootaa ta'uudhaan akka kabajame ni yaadatamu. Duuba kootti kan argitan hospitaala Yakkaatti Tasraa Olettiidha. Hospitaalli kunis yaadannoo wareegamtootaa gur'aan dhala 12 ajjeefaman yaadachuufidha maqaan kun kan itti moggaa'e. Egaa hospitaalli kun akkuma beekamu waggoota 100 oliif tajaajila kennaa tureera. Hospitaala umurii dheeraa qabuu fi hambaa hospitaalota Itoophiyaa keessa jiran keessaa isa tokkodha jechuudha. Mee waggoota 100 dura manneen ijaaraman jiruu laata? Gamoon jiraa laata? Kalli yeroo sanaa maal fakkaata kan jedhamu sun hambaa keenya har'aan kan isin daawwachiisu ta'a. Hanga xumuraatti nu hordofaa. Baay'ee galatooma mooraan keessan egaa waggoota 100 oliif tajaajila fayyaa kennaa tureera. Mooraan kun hojiin ni qabu. Keessumaa wantoota seena qabeessa ta'an mooraa kana keessa jiran gamoo seena qabeessa jiran meeshaalee fayyaa seena qabeessas keessa jiran akka nutti agarsiiftaniif sin bira dhufne maalirraa eegallu meesinumti jalqaba? Okay. Kan nuti eegallu gamoo kanarraayi gamoon kun waggaa 100 dura kan eebbifame yeroo ta'u yeroo sana gara siree 25 amma 30 qabaate mootii Haayilasillaasee isa jalqabaatiin kan banamedha. Yeroo sanas ogeessitoonni fayyaan lammiilee Siwiidinii Dr. Hanar jedhamuu fi narsoonni isa waliin dhufan as keessatti yaalii fayyaa kennaa turan jechuudha. Lammiileen biyya alaa yeroo jalqabaa fi mooraa kana keessatti kennuu jalqabamoo hospitaalli kan biraa jirame? Akka seenaan ibsutti yeroo hospitaalli kun hospitaala biyya keessaa jiran keessaa hospitaala 2ffaa yookiin 3ffaadha. Akka seenaa nu qabnutti garuu lammiileen biyya alaa hojii yaalii kan jalqaban akka hospitaala 2ffaa yookiin 3ffaa hospitaala kana keessa dheetan yaada. Garuu hospitaalli nu dursus jiru. Mee tajaajila akkamii kennaa ture yeroo sanatti? Yeroo sanatti gamoo kana keessa tajaajila baqaqsanii hodhu, tajaajila ciisichaa ciisanii yaalamu, tajaajila immerjensii yookiin dhukkuba tasaa yookiin balaa tasaa dhukkuba hatattamaa isa fe'a as keessa kennaati ture jechuudha yeroo sana. Yeroo sanattis gamoo kana keessa yeroo jalqabaatiif akka biyyaatti meeshaan raajii yookiin X-ray jedhamu kan yaalii kennaa ture gamoodhuma kana keessa jechuudha. Anis yeroo seenaa hospitaala kanaa dubbisu X-ray yeroo jalqabaatiif hospitaala kana akka seenedha kan seenaan lafa kaa'u. Mootonni yeroo sana as keessatti yaalamaa turaniin akka seenaa isaa odeeffatteetti? Akka seenaan ibsutti jechuudha. Mootonnii fi maatiin moototaa yeroo sana keessa jiranii yeroo yaalii barbaadan uummatuma naannoo jiru waliin manuma kana keessatti akka yaalamaa turan seenaan ibsa.
halli moggaasa hospitaala kanaaga jalqabarratti maqaabiraa akka qabu ni odeeffamaa gidduu irrattis immoo wareegamtoota gurraan dhalaa 12 sababeeffachuudhaan yakkaatti 12 jedhee akka moggeesse naannii kaa kanarratti haala moggaasa maqaasaa irratti himame jalqaba moggaasni hospitaala kanaa beetasaayidaa jedhamuun beekama ture beetasaayidaa jechuun mana araaraa yookiin mana ayyaanaa akka jechuuti achiin booda garuu yeroo xaaliyaaniin biyya keenya wareertee bara 1928 hamma bara 1938 maqaa isaa jijjiiranii baatooriyaa jechuudhaan yaalii miidhamtoota waraanaa yeroo sanaa as keessatti kennaa turanii hospitaalichas babal'isanii yaalii as keessatti akka kennaa turan seenaan nutti himaa jechuudha. Achiin booda immoo erga wareegama abbootiin keenya kaffalaniin booda erga xaaliyaanonni biyya gadhiisanii bahaniin bara 1933 as ingilizoonni hospitaala kana akka bakka yaalii namoota waraanaan miidhamanitti akka fayyadamaa turanii fi dhaabbata fannoo diimaa ingilizii jala akka bulaa ture seenaan ni ibsa. Yeroo sana ingilizoonni hospitaalicha babal'isanii siree qabachuu danda'u immoo gara 140 ol guddisanii turan jechuudha. Achiin booda bara 1941 yeroo jalqabaatiif manni barumsaa narsootaa kan baname hospitaala kana keessa jechuudha. Ingilizoonni yeroo jalqabaatiif bara 1941 mana barumsaa narsootaa banuudhaan narsoota leenjisuu akka jalqaban seenaan nu hima. Achiin booda bara 1941 booda mootiin Haayile Sillaasee inni jalqabaa maqaa hospitaalichaa gara hospitaala Haayile Sillaasee isa jalqabaatti jijjiiruudhaan dhaabbata toluu ooltummaa Haayile Sillaasee jalatti akka bulu godhaniiru jechuudha. Achiin boodas gamoonni haaraan ijaaramanii yaaliinis babal'atee akka kennamaa ture seenaan ni ibsa. Achiin booda bara 1967 yeroo mootummaan dargii gara aangootti bahu maqaa hospitaalichaa maqaa wareegamtoota gurraan dhala 12 waliin wal qabatee gara yakkaatiitti 12 hospitaalitti jijjiirameera jechuudha. Amma maalii waamamame? Amma kan waamamu immoo yakkaatiitti 12 hospitaal meedikaal kollee jedhama. Kun immoo bara 2003 as manni marii magaalaa Finfinnee barumsa babal'isuudhaaf karaa fayyaatiin barumsa jiru babal'isuudhaaf labsiidhaan hospitaalicha gara meedikaal kolleejitti ol guddiseera jechuudha. Achiin booda amma yakkaatiitti 12 hospitaal meedikaal kollee jedhameetu waamama. Gara keessa seenuu keenyaan dura as bara bakkee tokko jira. Kun bakka Tsabalaati. Yeroo sanatti jechuudha maatiin moototaa fi namni naannoo akkasumas dhukkubsattoonni yaala ammayyaa erga argatan booddee Tsabala kanaan akka amantii isaaniitti akka fayyadamaa turan seenaan nutti himaa jechuudha. Yeroo sanatti ogeessi fayyaa kan dadhabes Tsabalaan fayyisaa turan jechuudha. Akka aadaatti akka amantii isaaniitti itti gargaaramaa turan jechuudha. Akka amantii isaaniitti gargaaramaa turanii bishaanichi Tsabalichi ni ilaala. Amma hanga yoonaallee jira garuu amma faayidaarra oolaa jiru jechuudha. Gamoon kunillee bishaanirra dhaabatee jedhama. Amma akka argitu kun beezmantii isaati. Akkuma argitan beezmantii isaa keessa bishaantu jira. Akkas ta'uu mala jechuudha. Dhiibbaan geessisu garuu gamoon kanarra? Amma gamoon kun gara waggaa 101 lakkaa'aseera. Kanaan booda yaadni jiru gara goda hambaa meedikaalii isa jalqabaatti akka biyyaatti jijjiiruuf amma yaadni jira. Kanaan booda akka bakka seenaa qabeessa tokkotti ni kunuunsama ni eegamas jechuudha. Ta'uu qabas ni malaaf. Tole.
amma gara keessa seenne haala manichi tijaarame ilaalla ammarratti immoo yaalii akka kamiitu mana kana keessatti kennamaa jira seedhut magaa gamoon beetasaayidaan kun abbaa darbii tokkooti gara darbii tokkoffaatti ol baane manicha laallaa jechuudha. Bulantaan isaan kun illee suma yeroo sanaati jechuudha? Yeroo sanaati. Akka hojii manichaa tokko tokko laalaa deemna. Seensa gara kutaa alee yaaliitti kennamuu fi balbalaaf koornisiisaa yeroo sana ture akka laaltan gara kana dhufne. Balbaloonni kun kanuma waggaa 100 dura turanidha? Balbaloonni kun waggaa 101 lakkoofsisaniiru jechuudha. Amma kana keessatti yaalii dubbiitti kennama jechuudha. Yaalii dubbii jechuun daa'imman uumamaan sirriitti afaan hin hiiknee fi namoonni immoo guguddaan dhukkuba tokko tokkorraa fakkeenyaaf dhukkuba istirookii irraa sirriitti dubbachuu dadhaban as keessatti yaalamu jechuudha. Akka Itoophiyaatti bakka yaaliin dubbii yeroo jalqabames hospitaala Yekkaatiitti 12 kana keessatti jechuudha. Yeroo ammaas yaaliin kun hospitaala keenya keessa qofatti kennama jechuudha. Keessumaa yaala daa'immanii irratti illee sadarkaa jalqabaa irratti kan isin jirtanii daa'imman baay'ee akka yaaltan ni odeeffama. Seenaan hospitaala kanaa yaalii daa'immanii waliinis kan wal qabateedha. Yekkaatiitti 12 hospitaaliin yaaliin adda hospitaala kaanirraa godhuun keessaa tokko yaalii daa'immanii yeroo jalqabaatiif as keessatti jalqabuu isaati jechuudha. Sanaan wal qabatees ijoolleen daa'imman uumamaan baqaqiinsa hidhii fi qoonqoo qaban asitti baqaqsanii yaaluudhaan yookiin isa pilaastik sarjarii jennuun asitti yaalamanii achiin booda immoo yaala dubbii asitti dhufanii argachuu danda'u jechuudha. Koornisiiwwanis ammoo jijjiirama immoo? Koornisiin kun amma hin jijjiiramne akkuma laaltan manuma waliin kan ijaaramedha. Yaa umriin isaa gara waggaa 101 ta'uuf deema jechuudha baran. Egaa daawwattoota keenya mooraan hospitaala Yekkaatiitti 12 egaa keessaa yeroo seensan tajaajila fayyaa kennuun cinatti ashaaraa magariisaatiin miidhageeti kan inni jiru. Hospitaalli caalaa bakkee bashannanaallee iddoon itti fakkaatu ni jira. Bakka daa'imman itti taphatanillee ni jira. Baay'ee namatti tola. Mee akka waliigalaatti tajaajiloota hospitaalonni kan biraa kennan irraa tajaajila isin kennitan addaa maaltu jirame? Hospitaala yeroo jalqabaaf guutuutti kompiitaraayizdii ta'e yookiin awutoomeetirii ta'e yaalii kennuu jalqabe hospitaala keenya. Waggaa 5 dura tajaajila waraqaarraa guutuutti gara tajaajila awutoomeetirii yookiin dijitaalii jennutti ceenee jirra jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi dhiiga namaaf kennuun kan eegalame illee hospitaala kana keessatti jedhama? Yeroo jalqabaatiif dhiigni yeroo jalqabaatiif dhukkubsataadhaaf kan kenname hospitaaluma keenya kana keessatti akka ta'e seenaan nu ibsa. Egaa gamoo Beetisaayidaan kun gara godaanbaa meeshaalee fayyaatti guddatee miidhagee yeroo kan biraa sagantaa biraatti walitti deebina jedheen yaada. Yeroo keessannaa laattanii dooktar hanga ammaatti waan daawwachiisan guddiseen sin galateeffadha. Galatoomu. Ulfaadha. Hospitaala kana keessatti gara waggaa 13 tajaajila adda addaa bakka adda addaatti kenneera. Egaa hospitaalli keenya kan dhaabbate bara kami jennee wayita ilaallu gara waggaa 100 fixeera. Ixaaliyaan wayita fayyadamtu kanaan dura biyyattii tana qabachuudhaaf jecha. Egaa gootota hedduu namootni isaanii wanta du'aniif kan ka'ini. As keessatti magaalaa yookaan immoo iddoo siidaa kana keessatti namoota adda addaa qeesidhaa kana oduun jedhiin oduu filannoo keessa hin galchiin. Taayitaa kan qabus kan hin qabnes oduu wannoo keessa hin galchiin. Sanaan booddee naannoo kanarratti ajjechaa lubbuu isaanii wareegamaa akka taasistu godhameera. Kanarraa kan ka'een hospitaalli kun immoo
akka jarotton sani waregamu kan mo namoni kun waregamu re ho andan ne re ho antote namota kan mo akata kamin tajajila yala safi safi gawum sakinu dande nya jenneto tajajila addada kinna jire chadam hospitala yakati 12 medical college ke sat argamu dan qopisona hamba kenya harati nega kesuma sena waregamtota gurran dala kudalaman walqabate mogasa maqasarra kee maqankun kan kenname fi waregamtota jiratota magala finfinne kumni soddomni guya sadi ke sat duman sababe fachudana kate kesuma torbe dabarsni ke sakaba jamaa wan torete chuda tajajile tikkarra kan yero amma kan tajajile gudda hawasa kenna jirachu sanitin daballe اسمبران كان قبسيسني سغنتان كينحرا كان فكاتا تور وانو داوتاني في فاداسني جنة ورابلا